jimaan kun yoo ummatan fayyenne waan ummanni kun itti ilmaan guddifatu takkaa warshachi dhaabdaaf takkaa dalaga bantaaf waan gartee bakka jimaa kana bu'ee ummanni kun dalagachuu danda'u naggadachuu danda'u itti godhaafi suuta suutaan akkasi kuchiifta osoo mootummaa sammuu qabu duriyyee gaarbeja wasaaqa qushaasha osoo ta'uu baatte sigale waan gartee naayilojii takka hin qabne osoo ta'uu baatte sigale fiddeeti dargaggoota kanaaf dalagaa bantee mana barumsaa kana gadhiiftee hunaa baratu kun warshaa tokko fiddee takkaa warshaa daabboo haa ta'u takkaa warshaa waan fedhee haa ta'u fiddee ummata kana dalagaan biizii goota akka isaan hin qamaane akka isaan irraanfatan dalagaa kana nayixaa jechuudha. Namni bakka dalagaa tana dhuftanii warshaa kana keessa dalaydan jimaa qabattanii dhufuu hin dandeessan jette namni irraanfataa dhufu namni galii harkannaan jimaaf irraa dhiisaa dhufaa jechuudha. Jimaaf irraa dhiisaa dhufaa jechuudha. Akkasis silaa namni akkanumatti gartee ummatarra jenosaayidii ummata guutuu fichisiisu jira. Takkaa isaanii ummanni keenya waan itti mataa qabatuun qabu mootummaan kana godhuun qabu jee sheekotii manzaraa tanatu dura dhaabbattu gartee ati hin jirtu jechuudha. Boorabbi oliin isaa deemu diina ol qabee maarree ol qabee miixirqisha ol qabee siin jaa. Mee diina maal qaba? Diina barka ol qabe ijoollee kiristaanaa, ijoollee muslimaa, ijoollee waaqeffataa tagartee daawun wayyaanee jettee bakka takkatti awwaalamte sanii bar. Sigal. San barqee yeroodha ta ol qabdee bar diina rabbi. Malee bar kun bar kanuma gaafa isin diina ol qabe jettan bar wayyaanee wajji qeeroo sarrashanuu ture bar. Sigal. Akka jijjiiramni har'aa kun hin dhufne. Akka ifni har'aa isin harkattanii gartee ittiin beeraa amaaraa taphachiiftan kun isin hin dhufne dura dhaabbachuudhaaf sigalee wayyaanee wajji geetaachoo asafarraa gartee wanna fudhatee ka gartee waan kana dura dhaabbachuu ture daafloos kanaa bar daafloos ati har'a uummatarra dhaadheessu daafloos har'a makkaa keessa dhaabbattee yaa rabbi isaa umraa na fide wayyaa rabbi oliin naa deemi jettee gartee ati uummatarra du'aa goosiftuuf kana garta. Kun bara akka jijjiiramni kun hin dhufneef jijjiirama dhiibatee gartee harkaa dhufe malee akka dhufneef dura dhaabbatee qeeroo rashansiisaa ture isaa Lammaa Magarsaati hundi isaanii dhiibatee harkaa dhufe malee sigale warra bar rashansiisaa ture bar taayyee irra hidhame kana fa'a barka jijjiirama kana gaafas illee mana dukkanaa keessa hidhaa jira bar taayyee gaafa qeeroon inni uume ala kanaa barooddu inni mana dukkanaa taayyee fa'a barta ka jijjiirama irraa ati ittiin bashannantu ittiin hiltan ooltu kana ittiin tikeeta sii muranii muhaadaraa deemtu kana ittiin tikeeta sii muranii umraa gartee nuti tara takkaa'u godhuu dadhabne marra dhibba gootu kana taayyee fa'a barka hidhamee fide arra silaa isa fa'aaf sagalee taataa bar jimaan haraamii maarreen haraamii dhiifte haraamii fi halaaluu dabaaftee ni beeyta. Sigale harami fi halaalu adda baaftee ni beeyta. Uteelli miskiina gidirsanii miskiina irraa gibira guuranii uteelli ati halkan bultu sun maallaqa miskiinaatii barkan si kenna durgo janii sii kataba yaa sheeka manzaraa. Sigale kana halaalii fi haraam sheekotiin jette maarreen jette jettanii waan hin taane nutti wacinaa sheekotiin amma gartee hin jirtu. Sheekotiin dhugaa tadheen gaddara shanamte sanii arsii keessatti. Sheekotiin dhugaa ummata keenyaa wajji rakkachuu jirti. Ummata keenyaa wajji yaa rabbi bineensa daafloos fiddee ummatarra keessa kan akkuma rafee nurraa hambisi jettee du'aayii godhaa jirti. Yakkuun jechaa jirti jechuudha ummataa wajji. Ummataa wajji gibiraan gidirfamaa jirti jechuudha. Ummataa wajji buusii milishaatiin gartee gidirfamaa jirti jechuudha. Ummataa wajji gartee shaneen irraa eegijanii kaadireenii fi gartee mana dubra gangalchaa barcaa godhaa halkan isaa dachi akaaffachaa guyyaa oole halkan ala dhaabdii jechuudha. Sheeka dhugaa sani sheeyni dhugaa kan nuti beeku. Kun kaadireedha jechuudha. Kanneen amma waa haraameessu waa halaaleessu sin danda'anii fi haraam deemu. Haareetti deebi'anii shaadaa qabatanii gartee as deebi'anii
wannata malee kanneen ifiifuu warra daalaa'ina rabbii gadhiise. Kana gartee haraamii fi halaal inni sitti haasa'u dhageessee asirraa wacin usii jimaa kee dhash godhii qame gurguradhu hanga dandeessu. Sheexaaniin usilaa gurguruu sitti hin dhiisu. Daafloos ilmi isaaniitu sigalee gurguruu sitti hin dhiisu. Haga rabbi sii laaffise gurguradhuun siin jedha. Gurguradhu. Jabaadha. Itti aansuudhaan uummata Oromootiif hin dhaamsa qaba. Uummanni Oromoo osoo ijaan laaltanii hayyoota keessan, qaroo teessan, ija teessan wanni qushaashni tun isin harkaan fite. Oppiidiyoon kaleessallee Oromoof diina, arrallee Oromoof diina. Warri aangoo qabatee oppiidiyuma kaleessaati. Toltuun beeynuu jechuu fi gartee hayyoonni guutuun sababa mooraan Oromoo facaatee haphattee laaffattee namni wal qoodeen wanni kun aangoo qabachuu dandeesse jechuudha. Wanni kun aangoo qabachuu dandeesse jechuudha. Warruma kaleessa Alamaayyoo Garbaabaa fa'aa rashansiisee jechuudha. Abiyyi fa'aa jechuudha. Insaa keessa ture namicha. Nama dheengadda Oromoo sigale cidhaan irratti haayilaandii rarraasisiisaa ture jechuudha. Nama dheengadda Oromoo jilmaan rashansiisaa ture jechuudha. Nama diraamaa ajaa'ibaa gaara mul'ataa baddannoo bakka jedhamtutti Amaara Oromoo rashante jee ETV diraamaa qopheessee akka maqaan ABO badu akka Ameerikaan ABO'dhaan shoorar keessa jettu nama gartee filima san hunda katabee namicha kanaa jechuudha. Namichi kun arra carraa sirriitti harkatee jechuudha. Gaafas harka namaatiin Oromoo balleessuu barbaade. Arrammoo carraa harkate rabbii gaditti namni waa isa gaafatu hin jiru jechuudha. Waan fedhe godhuu danda'a. Arra carraa harkateeti harka isaatiin sirri balleessuu jira jechuudha. Oromoon afaan Oromoo afaan federaalaa nu godhi dhiisiiti Oromiyaa wanni jedhamu haqamuuf deemti jechuudha. Tana ifittiin namicha akka gaarii carraa harkateeti irraa kafalachuu jira jechuudha. Uummata Oromoo kan gartee wayyaaniin xiqqoon suutaan ajjeesuu turte san inni jilmaan walii qabee rashanu jira jechuudha. Hayyuu si keessaa fuudhuu jechuun nama siin deemu si keessaa fuudhuu jechuun sigale nama jaarraa meeqa booda argamu si keessaa fuudhuu jechuun saba san doomsuu dhabamsiisuu balleessuudhaan garaagarummaan isin qabdu hin jirtu. Isin balleessaa jira, isin cabsaa jira, beelaan isin cabsaa jira, gartee gaangistara isin irra jaaree kaan isin saamsisaa jira, kaan gartee isin buchisiisee maallaqa isin gaafachiisaa jira, isin hiyyoomsaa jira. Haga yoom isin akka teessanii sirna kan nama nyaataa kana firra laaltan if gaafadha. Wanni kun Oromoon ni gaha jennaan ni gahe. Amma lolli banamuudhaaf qophiin xumuramaa jirti jechuudha. Lollimma wayyaanee fi isaan iddoo banamuu deemu kun dhimma keetii miti. Arraan sitti hima osoo lafti nagaatiin si akka gartee nama biroo gaafa gartee lolli eegalee qawween dhaamtee jeemii irratti ol ba'ee isiniin teentan. Lolli banamuuf deema 100% Tigreen amma ukkaamamneen teenyu if baraaruu qabna jetteeti lola if baraaruu banuu deemti. Ummanni Oromoo wal qooduu dhiisee osoon gubbaa galaannis garan galle 4 kiiloo ta'e qulqulleeffachuudhaaf hayyoota kee wabootee beeytota kee dubbisuu wal dhageeffachuun waan dhufuuf qopheessuu yeroon isaa amma. Yeroon isaa maarree keenya qabatee ilma keenya achi qabatee yoo Abiyyi aangoo gadhiise mee eenyu qopheeffanne mitirkisho qopheeffanne wayyaaneenis yoonii fi gartee nuti aangoo gadhiifne Amaaraa fi Oromoon wal fixxi jechaa turte. Amaaraa fi Oromoon sunii waliin fixne walumaan jiraachuu jirte agaamma. Yoo Abiyyi kutees warra Abiyyi kana fideetu ala kana tattaa'u jira jechuudha.
warragaafa abiyya akka jijjiiramni kun hin dhufne geetaachoo asaffaatii wajji halkanii guyyaa oromorra qabsaa'u ture jijjiirama kana akka dhiibee harkaa dhufu warra gahee taphateetu akkana tattaa'u jira jechuudha. Hayyoota meeqaa tattaa'u jira jechuudha. Beetota meeqaa tattaa'u jira jechuudha. Raayyaa ittisaa keessa, waboo keessa, ibin piippii tana keessaa nama meeqa gartee qacarraa dhabe, kasaba kana hadoodu, karakkoon saba kanaa isa laaleessitu. Kamana galee juu meeqaatu tattaa'u jira jechuudha. Kan nutuu beeku. Kan nutuu beeku. Ka ifii dubbachuu dadhabee akka nuti dubbannu information kana as nuu baasu jiru hayyuu meeqa beekaa meeqa taa'u jira jechuudha. Bar sirna ammaa kana jechuun bar nama gartee taa'ee danda'a hayyuu guddoo akkasiisanidhe Shimallis Abdiisaa pirezidaantii naannoo Oromiyaa godhu. Nama bar Lammaa Magarsaa akkasitti uummanni jaalatu san biyyarraa aree Shimallis Abdiisaa bakka isaa buusu. Namni tokko bar namni jijjiiramaa deemu tokko yoo ana aangorraa kaase nama na caalu saba sanii fidu qabaab. Namni sabaa hojjechuu deemu, namni biyyaa hojjechuu deemu, hoggii nama tokko kaasu hanqina qabdaa jee kaasaa jechuudha. Sirriitti uummata hin tajaajille jee kaasaa. Sigale. Hay kanaa gadii gaafa sii fide. Kaaga kiyya dubbachuun beeyi. Kaaga kiyya yaaduu hin dandeenye. Kaaga kiyya jaalala hin qabne. Kaaga kiyya dhageettii hin qabne. Kaaga kiyya uummata kanaan hadoonne yoo nama naa gadii fide namni sun beeki diina keetii jechuudha. Sigale. Sirri si miidhuu deemu malee wanni inni si fayyaduu deemu hin jirtu jechuudha. Saba koo dammaqi. Filmaata kanaa booda namichi filmaata maaltu jiraa miti inni fakkeesseetuma filmaata moonee jechuu deemu. Sigale. Filmaanni naannoo Tigraayitti hin gaggeeffamu. Amaara keessattis haga tokko fakkeessanii footoo fakkaasaniitu namichi gartee nama qaanfatuu miti. Wallaahi billaahi udaan isaa hudduu qubeef kaa'eef keessaa fuudhee harkanni deemaan namichi sun. Nama qaanii takka beekuu miti. Yamacarrashaa wasakno qushaasha irra dhuma macarrashaa ilma namaati. Dhiirti barboo if qaanfatti barna namni kun maal naan jaallee. Bakka namichi kursiisaa malee waa takka namni maal naan yaadu. Amma inni isin gartee inni qaanfataa minaamin faajeen namni dudubbata. Abiyyi nama qaanfatu miti bakka qaaniin bultanii hin bulle. Sigale. Saniifu ummanni keenya kana gartee yoo inni ka'e maaltu dhufa maal qopheeffanni minaamin jettanii ifin rakkisina wajjin rakkatina kananii darbina qophaawaa wanni isaa hundi dhumattee hayyoonni itti qophaa'u jiran keessaa fi alaa wal dhaga'anii wal dubbisu jiran dippiloomaasonni biyya guutuudhaa itti qophaa'u jira. Sigale amma Ameerikaan baatii takka keessa marra lama itti dawwalte hudduu qabaddu amma booda haasawa gartee waa'ee iltiraatii fi waa'ee ollaa haasawtu kana hudduu qabadduudhaa biyya dheengaddafaa waarningi irraa dhumaatti kennanii jechuudha. Amma booda hafuura baasuun taa'u galaanoo jee sheexaanni wasayni. Sigale saniifu addunyaan guutuu fuulatti guurtee jirti kana fayyadamnee 4 kiiloo teenya akka namni nu duran to'anne tokkummaan akka to'annu isiniin jaa nagaan naa jiraadhaa.